Zikrii laaftuu xiqqoo laaftumatti jettee dilii tee hunda sirraa dhiixee akkasuma jaalala Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa si argamsiiftu. Subhaanallah, zikriin tuni hedduu laaftuudha, isinis xiqqishuudha. Irra hedduun keenya gartee hin beeynu zikriin tun darajaa guddoo tana qabdiihi dilii teenya hunda sababa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf araaramu nuu taateeti jaalala Rabbiillee nuuf argamsiisti duba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. وبلينك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذكري لافتو تكشو تقرتي يوني في أتجت ربي سبحانه وتعالى دليتي هندسي في أرارمي akkasuma subhaanallah sillee jaalatu duba. Dikriin tun laaftuudhallee xiqqoodhallee mee dhageeffadhu. Hadiisa gartee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam Mucaadh ibnu Anas gabaasu keeysatti biisnaadin xasanin nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jaa: man akala xacaaman, namni tokko isinirraa nyaatuma tokko nyaatee gartee nyaatuma feete nyaatuma nyaattee ati gartee thumma qaala eeganaa je'e alhamdulillah. Dhageeffadhu laa dikrii alhamdulillah namni jee galanni Rabbiif haa gahu, alladhii axcamanii isa gartee na nyaachise na soora kana gartee na soorachiise na nyaachiseef Rabbi kiyyaaf galanni haa gahu, warazaqaniihi ka gartee na razaqe, min gayri hawlin minni dandeeytii tiyyaan maletti gartee sooruma isaa biraa tahe ka gartee na soore, walaa quwwa jabeenya kiyyaanis osoo hin taane dandeeytii tiyyaa fi jabeenya kiyyaan osoo hin taane soorri gartee ani amma soorradhe kuni kanuma Rabbiin kiyya na razaqee na soore, alhamdulillah Rabbii kiyyaaf galanni haa gahu namni je غفر له ما تقدم من ذنبه دلي إساء تدبرت هنده ربي نساء رارما. سبحان الله، ميلال مي ذكري لافتو ذكري تقو لافتو أتمي نياتو مغرتي أتما نياتو خنا قناني أتما قنانيتو خنا gartee namni isinirraa nyaatuma nyaatee jaa nabiin alayhi salaatu wassalaam je'e alhamdulillahi alladhii axcamanii haadhaa warazaqanii min gayri hawlin minnii walaa quwwaa. Rabbii kiyyaaf galanni haa ga'u isa gartee suuraan amma nyaadhe kana na soore osoo dandeeytii fi jabeenya kiyyaan hin tahin sooruma isa biraa ta'e kana sooreef Rabbii kiyyaa galanni haa ga'u. Hanqanuma jechuudhaaf Rabbiin dilii isaa hunda irraa dhiqaa je. Karaa laaftuu itti gartee dilii ifirraatti dhiitu. Yaa obboleessoo, guyyarraa gartee dilii tee hunda ofirraa dhiqi duba. Nyaatuma nyaattu hunda irratti alhamdulillahi alladhii axcamanii haadhaa warazaqanii min gayri hawlin minnii walaa quwwaa. Rabbii kiyyaaf galanni haa ga'u isa gartee soora na soorachiise kana dandeeytii tiyyaa fi jabeenya kiyyaan kan tahin. Hanqanuma jennaan diliin tee hunda araaramte qabadhu duba. Hadiisa biraa keeysatti hadiisa gartee sahiha Muslim keeysatti dhufe an Anas ibnu Maalikin radiyallaahu anhu خادمني ارجما ربي أنس الراقبة فمن نبي عليه الصلاة والسلام إن الله رب لا يرضى نجالة عن العبد قبر شر نجالة أن يأكل أكلة نياتتك نياتيت مقبر إسا فيحمد عليها نيات سنرت يو ربي قالتهم فتك ربي سبحانه وتعالى قبر نجالة. Akkasuma gartee wa an yashriba sharbatan dhugaatii takka wahuma fedhe bishaan haa ta'u fadhu shaayii haa ta'u wahuma dhugan takka dhugee gabrichi fayaxmida calayhaa waan dhuge san irratti yoo Rabbii galatoonfate maal je'e alhamdulillah yoo je'e Rabbiin irraa jaalataa jaalala Rabbii arkataa namni kun. Shuf, wahuma nyaattu booda alhamdulillah jechuun wahuma dhuydu booda alhamdulillah jechuun Rabbiin akkasi jaalatu si godha. Tanaafuu gabaabdutti dhikrii laaftuu fi xiqqoo tadilii tee hunda gartee sirraa dhiixee akkasuma gartee jaalala Rabbii siif argamsiiftu tamii jennaan alhamdulillah jetta. Nyaata nyaattee dhugaatii dhuyde alhamdulillah الذي أطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة. Hanqanuma jechuudhaan dilii tee hunda Rabbiin si araarameeti akkasuma gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si jaalata jaalala Rabbi arkachuu dilii tee hunda Rabbiin si araaramu waan laaftuudha waan laaftuu miti duba. Jazaakumullahu khayran. Obboleeyyan kiyya, dikrii tana fayyadamaa. Komantii jala isiniifin kaaya, komantii jalaa gartee dubbisaa yoo dubbisaan feetanis afaan Oromootinis isiniifin kaaya. Sheerillee godhi viidiyoo tana. Yaa nama gartii viidiyoon tun bira geesse, of biratti hin hambisin. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam, addaallu ala alkhayri kafaa'ili, namni isinirraa toltuu takka wal qaceelche akkuma nama toltuu san dalageeti jaa. Toltuun tun si biratti hin hafin hadaraa. Diliiti hunda Rabbi si haa araaramu, Rabbiin si haa jaalatu. Viidiyoo tana share godhi. Jazaakumullahu khayran, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.